Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenya matoowwan oduu har'aa qabannee dhiyaanneerraa matoowwan oduu har'aa waliin Anabdii Fiixeeti. Yuunivarsiitii Amboo kaampaasii Awaarotti mormii bifa haarawaan eegaleen barattoonni 100 ta'an hidhamanii jiru. Hedduun isaanii reebichaan miidhamanii waldhaanamaa kan jiran yoo ta'u kanneen hafan mooraa gadi dhiisanii gara maatii isaaniitti deebi'aa akka jirantu himamaatti jira. Mormiin barattootaa kun Yuunivarsiitii Wallaggaa magaalaa Naqamtee keessa jiraachuus barattoonni dubbachaatti jiru. Walloo aanaa daawwee magaalaa Booraatti poolisoota aanichaa jidduutti walitti bu'insa uumameen namni tokko yoo ajjeefamu lama immoo madaa'uun himame. Achuma Walloo keessatti hidhaa fi dararaa hidhattooti mootummaa jiraattota irraan ga'aatti jiran aanaalee baatee harxummaa fi bakka garaagaraatti itti fufee jira jedhu jiraattonni. Humnoonni waraanaa wayyaanee godina Bunnoo Baddallee buufatanii jiranii namoota nagaa irratti miidhaa dhaqqabsiisaa jiraachuu isaanii jiraattonni dubbatani. Maddeewwan odeeffannoo keenya akka eeranitti ganda tokkorraa qofa hanga namoota 500 oliitu hidhame bakki hidhaa dhiphachuurraan kan ka'e hidhamtooti hedduun rakkoo jabduuf saaxilamaa jiru jedhu. Miseensi mana marii paarlaamaa Awustiraaliyaa Aandiraa Wiikii haala yeroo Oromiyaan keessa jirtuuf akkasumas gocha hammeenyaa mootummaan wayyaanee uummatarraan ga'aatti jiru miseensota mana marii biyyattii fi akkasumas afyaa'ii mana mariif erga ibsaniin booda mootummaan isaanii akka hatattamaan tarkaanfii fudhatuuf dhiibbaa gochuu akka qaban gaafatan. Olompikii bara 2016 biyya Biraazil magaalaa Riyoo irratti geggeeffamee tureen walqabate aanga'aan Keeniyaa malaammaltummaan himataman tokko bakka dhokatanii turan siree isaanii jalaa qabamanii jedha maddi oduu The Guardian. Egaan daawwattoota keenya matoowwan oduu har'aaf jenne kanuma oduu idileen hanga walitti deebinutti gama kootiin nagaatti. Warri OMN karaa bilbilaatiin hordoftan lakkoofsi kanaan dura ittiin hordofaa turtan jijjiiramuusaa isin beeksifna. Haaluma kanaan lakkoofsofni haaromni tolaan OMN ittiin dhageeffachuu dandeessan kanneen United States keessa jiraattan 641525055 United Kingdom 0330332633 Germany 51180904047 Norway 219532 08 Sweden 0840303194 Italy 0689973019 South Africa yookaan Afrikaa kibbaa 271200305 Australia 0280725170 irratti nu dhageeffachuu dandeettan. Biyyoota birootiif lakkoofsa haaraa akkuma baafneen isin beeksifna. Galatoomaa OMN.